Asyama akam ul tanda wa tuta akhe nyaudu ammaf kam nuna sinit timan Badri Yusufi. Partin kafa o misen sota isa amaji torba barakuma lama afdi damila mahida bayan wajira isa guddi caca fe anani tisam bata khale sa simanna o wago de fijira. Obo Johor Muhammad obo bakala garba fo obo Hamza borana warra khale sa wajira da bichati simataman kesati mulatani jiru. Partiche misen sonni khe nyafi ho gantoni khe nyamana hidati hafan hundi safisan hahi kaman misen sonni aba otis akahi kaman kapson ittifufa jejira munawwar ahmad dabala takaba Partin gafau guya khalesa amaji di demila makum lama di demila mawajere sa gudi jecha fiananit hoganto tafi misin suta di enya kana mana idar raban if siman na tazi sejira siman nang kunis hoganto tafi misin suta di enya kana mana idar raban obo bakal agar bah obo Johor Muhammad obo Hamza Borana fi kan nem beratif kan tazi famiro tau durabua parti cha kan te profesor marara gudi na kan di enya kana biya ala raga lefis wajira ti siman nang kun tazi famiro fijira aka gondala parti cha obo gurme sa yano wabi facuno omen niga baseti hoganto ta wajira le kafau godinale dabalate kon daltonni wonalum particha saganta simanna kana ratti argamun hoganto tamane darahi khamani fi khambi yala radu fanif bakato kotti simanna antasi fami fijira dabalunis mari gababa simanna kana sababe facun adem famen akata irmanna siyasa biyetti gesati kafa on ful durati taisu ilalchise akasuma sammo kopi harian siyasa oromo milkinga gesufi yaduta garagara ratti mari hatamu ibsaniti jiran simanna kana ilalchisum video ngababan partin kafa o ful facebook isaratti mattansen waita simanna ho Ganto taman hidati bani tas famufi kopi carati hormi dalaci kalame nyatan agar sisam waita hormi kalamus ho ganto nifi misin sonni parti cha kanen aman ta gara gara kaban waita able takkan morma di bicamuran kan agar sisuda kuna moto kumma aman ti parti le siasa oromo kesati cala kesi so kan tas fametau roge yoni oromo ba yen marsale awas marati bare sati jiran kana males parti kafa o simanda guya kale sarati hidam toni siasa oromo kesa fo ganto ni adde beli summa oromo mana hidajiran akahi kaman gavate kafsoni Tifo faje artistonni oromo be bekkamo lama yarod e raf dukkubsata akajiran BBS ti himane jirum sirba faffacana jeun hawasa biratti akkan kan bekkamo artist Ibrahim Adam ganna lama dukkubsate mana ciisa akajiru BBS ti hime jiram artist Ibrahim Adam baro talaman kana akawallana muf gargarsa oromo ni khesa fi ala tasisanifis galate fatani jirum garu ammas milli isa dukuba hakka jirufi sadarka namni lafa khasutti demulle hima ammaf kae mora khesana nawajira chukhanimu artist Ibrahim Adam halli fayya isa garu ammas yaddesada artist Ibrahim Abba ijolle furiyero tau magala harar kesa yaro amma jirata anana dukube surebar aiga wala sabadu amal labadre mal tu dukuba kasabati sila Artistin kun bara fincelle kabso oromo finine ture walle faffacane jeun wallisun bekkama bifum alfakkatun artisti bekkaman oromo zarihun wadajo fayyan isa ero eraf qormata khesa akajiru BBS teme artisti zarihun wadajo an motumman walif galten kabu namni hanga amma nagargara jirus oromo tuma sadarka gaditte argamanija amma ka wani da sai ne zai banar tijira gargara ga nan madu ko nan sadar kan saka jalla tun gargara bale man tun gargara ne da motun ma wani tori wani fadi wani galwa ne mana yala da imta ko banar da kuba mana yala da urdu ka kori tan da la bani ruwa ma wanda ko ko bille ko banar da kuba amma ya sajira to ati zari mu wadajo amma kara bole injira bole a dama bole a fin fin ne baka da dan nufi artist zari wadajo jolle me ka gaba jolle sadi gaba iji ko sai da kuba Iji ko ora jo covid la ba ka so simbo korban ni fubi le man ka ba balance den ni ko simbo butu machi nam fayi ne erga do kubsa chon artisto to oromo kun marsa hawa sarati dagame boda
keessafi ala oromoonni gargaaruuf sochirra jiru. Haaluma kanaan injinar Nagara Dhuguma artistoota Zarihuun Wadaajoo Goobanaafi Ibrahim Adam Saidiif mata matatti qarshii 25,000 arjoomeefii jira. Sirna awwaalchaa artistiin Hoo Goobanaa irratti gaafa duune waliif boo'umannaa osoo lubbuun jirru waliif haa dirmannuu dhaamsiyyuu dabruun ni yaadatama. Wixineen mannee maree ministeerota maqaa naannolee gabatee konkolaatarra jiru haquuf raggaasee paarlamatti ergee mormii kaase. Murtiin kun abjuu finxaaleyyiin mirga lammiilee fi naannolee diiguuf qaban kan dhugoomsuu jedhame. Dhimmi kun marsaalee hawaasummaa irratti oduu ijoo tahee jira. Shamsuu Bashiir dabalata qaba. Wixineen manni maree ministeerota maqaa naannolee paarlaamaan Itoophiyaa labsii maqaa naannolee fi mallattoo naannolee gabatee konkolaataa irraa quuf akka deemu gaazexaa rippoortar gabaase. Akka gabaasaa gaazexaa rippoortaritti kamisa dabaree jechuun amajjii 20/2022 manni maree ministeerota walga'ii taa'ee labsii maqaa naannolee fi mallattoo naannolee qabu gabatee konkolaataa irraa kaasuu murteessee labsicha gara paarlaamaa biyyattiitti dabarse. Akka labsii kanatti konkolaattonni gabateen isaanii Oromiyaa, Tigraay, Somaalee, Afaar, Dirreedawaa fi Sidaamaa jedhamuun duraan gabatee konkolaataa irratti barreeffamee ture gara Itoophiyaa qofatti yookaan ETH qofatti akka jijjiiramu kan ta'u jechuudha. Akka ministeeri geejjibaa fi loojistikii jedhutti labsiin geejjibaa daandii amma dhiyaate kun anaan dura kan ture gabatee konkolaataa maqaa naannoleetiin moggaafame haquudhaan gara gabatee maqaa biyyaalessatti jijjiiruun maqaa biyyaatiin moggaasuuf ije. Gorsaan seeraa ministeera geejjibaa fi loojistikii obbo Tabajjeen gaazexaa rippoortariif akka ibsanitti gabateen maqaa naannoleetiin duraan moggaafamee ture kan hojiirra ooluu danda'u haguma labsiin kun mana mariitiin ragga'ee maqaan gabatee konkolaataa kan naannorraa gara maqaa gabatee biyyaalessaatti ifatti bahee murtaa'ee hojiirra oolu qofaaf ije. Itti fufuudhaan gorsaan ministeera geejjibaa fi loojistikii obbo Tabajjeen maqaa gabatee konkolaataa fi naannolee jijjiiruu hoggaa jennu konkolaataan tokko bakka irraa bahee fi eessatti akka galmaa'ine haqama jechuu osoo hin taane tooftaan amma bahee fuula duraaf hojiirra oolu kun gara gabateen konkolaataa bakka irraa bahee fi itti galma hojjettoonni to'attoota konkolaataa yookaan tiraafikiin qofti akka beekanii fi je. Labsii paarlaamaan Itoophiyaa raggaasisuuf deemu kun miidiyaalee hawaasaa irratti qeeqa jabaa kaasaa kan jiru yoo ta'u barreessaa fi rogeessi Oromoo beekamaa kan ta'e obbo Lalisaa Idiriis barruu fuula feesbuukaa isaa irratti maxxanseen adeemsi suutaa kun isa naannolee diiguuf ta'uu isaatiif kana caalaa ragaan hin jiru. Aasxaan Oromoo odaan loogoowwan waajjiraalee Oromiyaa hedduurraa haqamanii jiru. Kan amma loogoo ofirraa qabu fayyadamu biiroo aadaa fi turizimii qofatti galuuf deemaa jiru. Obbo Lalisaan itti fufuudhaan tarkaanfiin itti aanu naannolee diiguu ta'u isaatiif wabiin hin jiru. Miidiyaa irratti marii biyyaalessaa jechaa qabatamatti ammoo biyya diiguu jechuun maal jechuudha jechuudhaan gaafata. Fedhii walitti araarsuu jechuun fedhii isa tokko moosisuu jechuu hin ta'uu je. Gama biraatiin immoo rogeessi Oromoo beekamaan Boruu Barraaqaa yookaan Yaayyaa Bashiir gama isaatiin tarkaanfiin kun sirna federaalaa sabdaneessaa amma hojiirra jiru kana diiguuf tarkaanfii isa duraa hojii mul'achuu jalqabee akka ta'e himamaa jira. Wayita Oromoo fi saboonni biroon federaalizimiin sabummaa hanga ammaatti dhugatti hojiirra ooluu hanqate jedhanii dhiigaa fi lubbuu kumaatama itti kitimuudhaan bilisummaa sabaaf warraaqan deebiin isaaniif kennamu isuma hanqina qabu sanuu diiguu ta'eeti jira. Kan taargaa kuyyoo mormii tokko malee milkaa'ee itti aansuun naannolee amma jiran keessattuu Oromiyaa diiguuf karaa salphaa tahaa jaameeti tilmaamamaa jee obbo Boruu Barraaqaa. Institutiin qorannoo fi qo'annoo Oromoo dhimmoota afaan Oromoo, aartii fi seenaa Oromoo akka qajeelchuuf labsiin kennamee fi jedhame. Dhaabbatichi erga hundeeffamee ji'oota sadii kan lakkoofse yeroo ta'u, guddinaa fi dagaagina afaan Oromoo irratti xiyyeeffatuun hojjetaa jira jedhame. Koreen ganna diidaman dabran biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaatiin hundeeffamee afaan Oromoo waalteessuuf hojjetaa ture. Yeroo ammaa bifa haarayaatiin Institutii qorannoo fi qo'annoo Oromoo jalatti ijaaramuun hojjetaa jira. Akka gabaasaa dhugeetti Institutiin kun erga jiddugala aadaa Oromootti tarkaanfatee booda gareelee afaan Oromoo waalteessuu qophaattii fi dhimma afaan Oromoo qoratu bakka afuritti qooduun caasaalee isaa baafatuun hojjetaa jira. Gareen qorannoo afaan Oromoo afran kunneen garee afoolaa fi ogbarruu, garee qorannoo fi galmee jechoota, garee qorannoo caasluga afaan Oromoo fi garee qorannoo walta'iinsaa fi moggaasa jechootaati. Dagaaginni afaan Oromoo ariitiin mul'ataa jira. Keessattuu afaan Oromoo karaa barnoota, miidiyaalee qorannoo fi saayinsiitiin hojjetamaa jira.
garu afan kun rakko keso kabu furuf wirtun afan oromo kajel cu akan berbaci sada jo hayoni university wallagamo wirtun afan oromo kajel cu akajiratuf ganna lamadura korano bu urade hesun kaniyada tamu afan oromo wal tesun jechota kutale oromia gara gara hesate akak katidubbataman balleso sontane ummaticha akka walubatuf wirtu barnootatti fidun barsiisu murteessaa ta'u himu hayyoonni afaan oromoo akkuma afaan biraa seera fi amala mataa isaa kan qabu yeroo ta'u koreen instituuti qorannoo fi qo'annoo afaan oromoo xiyyeeffannaan isaa inni duraa dhimma barreeffama afaan oromoo sirreessuudha. Itti aanan mana maree ce'umsaa Suudaan daawwannaa hojii guyyoota lamaaf Finfinnee seenan. Muummichi ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed ammoo baga ragaan gara Itoophiyaa dhuftanii jedhaniin dura ta'an itti aanaa mana maree ce'umsaa Suudaan Muhammad Hamdan Degaloo ministeera raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa waliin Finfinneetti wal arguun mari'atanii jiru. Daawwannaan qondaala Suudaan kun yeroo biyyoonni lameen mudda madaan gafii hidha haaromsaa guddicha irratti wal dhibdee keessa jiranitti ministeerri raayyaa ittisa biyyaa Dr. Abrahaam Balaayii fi daayireektarri tajaajila tikaa fi odeeffannoo biyyaalessaa obbo Tamasgan Xurunaa Degaloo dirree xiyyaaratti simatanii jiru. Ajajaa humna waraanaa Suudaan Rapid Support Forces yookaan RSF kan ta'an hoogganaan waraanaa Suudaan Degaloon turtii guyyoota lamaatiin aangawoota Itoophiyaa waliin dhimmoota garaagaraa irratti ni mari'atu jaa maddi oduu Suudaan suunaan biyyoonni lameen erga lolli kaaba Itoophiyaatti dhohee lafa qonnaaf tolu Al-Fashaaga irratti wal dhabaa turanii jiru. Hidha haaromsaa irrattis biyyoonni lameen wal falmaa akka jiran himamaa ture. Mootummaan Itoophiyaa ji'ootan dura Suudaan finciltoota TPLF deeggarte jechuun himattee ture. Garuu Suudaan himata kana ni haalte. Suudaanii fi Itoophiyaan rakkoo keessoo qabaniin raafamaa kan jiran yeroo ta'u walii isaanii jidduttis hariiroo gaarii hin qaban. Pireezidaantiin Raashiyaa Vilaadimiir Puutiin namni isaaniif amanamaa ta'e Yukireen akka geggeessuuf shira hojjetaa jira jette. Bireteen akka Yukireen himtutti miseensi paarlamaa Yukireen duraanii Ivihen Muriyeevi nama siyaasaa filannoo dura Raashiyaati. Arif Ahmad gabaasa BBC dabalataan isinitti hima. Pireezidaantiin Raashiyaa nama isaaf amanamaa ta'e mootummaa Yukireen godhuuf shira xaxaa jira jette. Yuunaayitid Kingidam nama maqaan isaa Ivihen Muriyeevi jedhamu filannoo Raashiyaa akka ta'e ministeerri dhimma alaa Yuunaayitid Kingidam maqaa dhahuun ibsee jira. Yuunaayitid Kingidam akka jettutti namni kun miseensa paarlaamaa duraanii Yukireen akka ta'ee fi deeggara Raashiyaa ta'uu himtee jirti. Bara 2014 Raashiyaan kutaa bulchiinsa Yukireen qabachuu ishiitiin dura biyyattii keessatti pireezidaantiin Raashiyaadhaaf amanamaa ta'e aangoorraa kaafamee ture. Tajaajilaawwan basaasaa warra lixaa fi Yukireen jalqaba bara kana waraanni Raashiyaa daangarra qubatee jiru waraana banuu danda'a jechuun akeekkachiisanii jiran. Raashiyaan loltoota 1,000 daangaa Yukireen irra kan qubachiifte tahullee garuu Yukireen haleeluuf karoora tokkollee akka hin qabne dubbatte. Haa ta'u malee mootummaan Raashiyaa Yukireen kan haleelu taanaan waan hamaatu Raashiyaa mudata jechuun ministeeronni Yuunaayitid Kingidam akeekkachiisanii jiran. Yuunaayitid Kingidamii fi michoonni ishii irra deddeebiin akka dubbatanitti waraanni Raashiyaan Yukireen irratti bantu kasaaraa guddaa kan geessisuu fi tarsiimoo dogoggoraati jechuun himaati jiran. Ministeerri dhimma alaa Liz Truss ibsa barreeffamaan kennaniin odeeffannoon arra dhufe sochii Raashiyaan Yukireen diiguudhaaf godhaa jirtu ifatti kan agarsiisee fi yaada mootummaa Raashiyaa calaqqisiisuu jaan. Raashiyaan dhimma kana akka tasgabbeessituu fi duula waraanaa akka dhaabdu odeeffannoo sobaa tamsaasurraa of qusattee karaa dippiloomaasii akka hordoftuuf hubachiisaniiti jiru. Ministeerri dhimma alaa Raashiyaa fuula tiwutara isarratti akka ibsetti ministeerri dhimma alaa Biritish odeeffannoo sobaa gadhiisaa waan jiruuf gochaawwan dubbii ammeessanii fi oduu fudhatama hin qabne akka dhiisu hubachiisee jira. Raashiyaan Yukireen haleeluuf fedhii hin qabu jettullee waraanni Yukireen waliigaltee waraana neetootti makamuu hin qabu ejjennoo jettu qabdi. Pireezidaanti Puutiin meeshaan waraanaa neetoon naannawa sanitti shaakala waraanaa godhaa jiru nageenya Raashiyaatiif kallattiin iyyaddoo waan qabuuf akka dhaabbatuuf gaafatanii jiru. Maxxansi onlaayinii Global Firepower jedhamu humna waraanaa biyyoota wagga waggaan ifoomsu sadarkaarra kaa'ee jira. Akkaatuma kanaan tarree biyyoota 140 humna waraanaa jabaa qaban
kan ifomse global fire power American humna warana jaba qabachun sadarka to kufayota to Russia fi China walittianun sadarka lamaffa fi sadaffa qabatani jiru biyonne akka Hindi Japan Korea kibba France Pakistan fi Brazil ammo walduradu ban tarregala ni jiru bifol fakkatun Turki barakuma lama fi didami tokko sadarka khudo tokko farrakan turte barakana ammo biyota Italian fi Masrin chalamte sadarka khudo saditti gadbute jirti akka qoranno khanatti Israel duran sadarka didama farraturte barakana humna warana jaba qabachun sadarka khudo saddetta farratese garabiyota Afrika tero cenu ammo Masri humna warana sodatama qabachun sadarka tokko farratte khanargamte roto African kibba lamaffa Algeria ammo sadarka sadaffa qabatte jirti biyonne akka Morocco Ethiopia Angola Nigeria Libya Sudan if Tunisian sadarka afraffa hanga khudani qabatani khanargaman yero to mattanse online global fire power barakuma lamafdi dami lama bayhun addunya khesatti Ethiopian sadarka jahatami shanirratti yo argamtu Afrika khesa ammo sadarka shanifarratti akka argamtu khaye Ertran addunya ra sadarka dibato kofi didami afrafa yotatu Afrika khesatti ammo sadarka didami torbaratti argamti protoko far Republika Demokratawa Kongo kuda lama fan Kenya kuda sadafan Chad kuda afrafan Zambia kuda shanafan Uganda kuda jahafan Zimbabwe kuda torbafan Ghana kuda saddetafan Mali kuda saglafan Sudan kibba didamafan Cameroon didami tokko Niger didami lama Botswana didami sadi Ivory Coast didami afur Tanzania didami shan Mozambique didami ja Republika Kongo didami torba Eritrea didami saddet Mauritania didami sagal Namibia soddomni Madagascar soddomi tokko Burkina Faso soddomi lama Gabon soddomi sadi Afrika jiddugalesa soddomi afur Sierra Leone soddomi shanafan Liberia fi Somalian America Turki fi Qatar inde garsa argacha jirtu ammo sadarka soddomi jaharatti argamti Tolga da wattota kenya oduna maf qabanne de han hagan ma wanno da wattani fulfadda nagetti